Jaalattee like goote tanaa dalagaan tee. هل أنت مؤمن أم مسلم؟ Maaliree ati imma ati muumina keessa jirtaa? Sigalee وإذا سمعوا اللغو wayta gartee gaboleesso اللغو tapha gartee faayidaa hin qabne, haasawa cooraa ka gartee bu'aa hin qabne wayta dhagayan أعرضوا عنه irraa garagalan, dhab godhanii yoo dabarsan. Kuni maali? Sifaa muuminaati. Warra gartee maalaa yaanii waan faayidaa hin qabne irraa garagalan. Tana qabdaa, right godhi. Yoo hin qabaanne X irra kaayi, akkaataa itti fiddu yaadi. Afraffaa, والذين هم للزكاة فاعلون warra gartee zakaa kannatuu jaan. Aayanni tun dubbii zakaa irraa wayta dubbannu والذين هم للزكاة فاعلون zakaan asii kun زكاة الأموال moo زكاة النفس؟ Suuraan tun suuraa Makkaati. Suuraan tun suuraa Makkaati. Zakaan immoo gaafni gartee إنما فرضت الزكاة بالمدينة sanaa lammaffaa Madiinatti waajiba taate. Gartee sanaa lamadaa من الهجرة hijiraa irraa sanaa lamadaati Madiinatti waajiba ta'e زكاة الأموال. Zakaan kun duuba kamii irra wal dhaban. Zakaan asii kun zakaa gartee taxhiiraati. والذين هم للزكاة فاعلون ayyee lachuu irratti adeemnuu je Ibnu Kathiir رحمه الله. Tokko zakaan tokko gartee زكاة النفس. زكاة الأموال warra gartee zakaa baasu, waan dalagaterraa zakaa baasu, qabeenya qaburraa zakaa baasu. Muumina jechuun ka qabeenya qaburraa zakaa baasu. Qabeenya qabnurraa zakaa baasu jirra moo gartee jalaa baasuu dhiisii ka biraa turre ida'uun gartee busy taana? Muumina jechuun الذين هم والذين هم للزكاة فاعلون warra zakaa baasu, زكاة الأموال. Lamada maanaan lamada زكاة النفس. زكاة النفس أي من الشرك والدنس qulqulleeysuu lubbuu teetan. Maalirraa? Wasaka gartee adda addaarraa, wasaka shirkiirraa, kufriirraa, maalaayaanii fofokkottuurraa. قد أفلح من زكاها jee Rabbi سبحانه وتعالى. قد أفلح dhugaan milkaawee. Eenyu? من زكاها أي زكى نفسه عن البدع shirkiirraa, zinaarraa, maasiyaarraa, badiirraa arrabasaa lubbuusaa qulqulleeyse milkaawee. قد أفلح من زكاها أي زكى نفسه bidaa fi khuraafaata waan adda addaarraa qulqulleeyse milkaawee. وقد خاب من دساها jee Rabbi سبحانه وتعالى سورة الشمس. وقد خاب من دساها وقد خاب dhugaan hongawe من دساها namni cuube, namni lubbuu isaa tana cuube. Maaliin cuube? Shirkitti, bidatti, khuraafaatatti, maalitti, maasiyatti, bikkuma gartee maalaayaanitti lubbuu isaa tana achi darbee achi hokkoflaa oola. Kakkakkakka sigalee time isaanii hangam fixanii? فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Warra social media kana gaafadha, yeroo isaanii katti fixan, yeroo isaanii maalirra dhumu jirti? Idan warra yeroo isaanii waan hin taaneef fixu shari'aan irraa dubbatte moo dubbanne? Dubbatte. لا تزول قدم عبد أبدا miilli gabrichaa achi hin deemu. Yeroo ta'e maaliif fixxee irraa si gaafata Rabbi سبحانه وتعالى. Idan qophaa'u akka gartee gaafii tana deebisuudhaaf. Warri yeroo ta'e gartee yeroo teessan gartee waan hin taaneef fixu qopheessa. Warri lubbuu teessan gartee qushaasha keessa darbitanii akka malee gootan qophaawa. وقد خاب من دساها dassaa laaladu namni cuuphee gartee wa bikka hin taanetti, qushaasha hin taane keessa darbe, lubbuusaa bikka hin taane oolche, waan hin taane daleessise haa qophaa'u. قد أفلح من زكاها dhugaan milkaawe namni gartee طهرها isii qulqulleesse bo quraana qaraayisee, quraana qara jeeni, zikrii godhi jeeni, deem gara salaataa, deem gara masgiidaa. Taa'i usii zikrii godhi. Dhiisi nama hamachuu. Subhaanallah. Mee kana control gooteeti. Akkana control gootee lubbuu tee tana, nafsiyyaa tee tana. Yoo kana control goote, irra guddaa gartee Quraanaa control sii godha. Mee Quraana kana qara'i, ati waan namni siin jedhu hin dhageessu. Quraanni kun gartee si galee, Quraanni kun akka haada si dhawee siin deema. Quraanni kun guide gartee siin deema. Imaama keeti Quraanni kun. Lubbuu tee control godheeti. Si galee, qalbii tee control godhee, nafsiyyaa tee control godhee, sammuu tee control godha. Waa afur control godha Quraanni. Yoo isa qabattee dila kana gartee Quraanaa control sii godha. Yoo Quraana darbitee dhiiftee, wallaahi ati control godhuu dandeessu gartee. Walaa nafsiyyaa tee control godhuu dandeessu. Lubbuu tee qabuu hin dandeessu. Si galee, fedhinnaa tee qabuu hin dandeessu. Sammuu tee qabuu hin dandeessu. Onnee tee qabuu hin dandeessu. Onneen tee tara takka jaalala haraamiin busy taate. Ijji tee tara takka waan taaneen wanni taate. Fedhinnaa lubbuu teetii hin dandeessu. Idan Quraanni gartee akkasi qabee anaan deemu yoo feete, haada kana qabadhu. Haada kana qabadhu. Wanni kun tafsiira si qaraasifnuuf, wanni tafsiira qaraatuuf, akka gartee atii kun wayyooytu, nut anii kun akkaan wayyaa'u, lubbuu tiyya dura gartee guyyaa irraa akkaan gartee wayyaa'uuf. Aba. قد أفلح من زكاها tanama tafsiira si osoo beeyte، وقد خاب من دساها dhumatti hanga sun waa takka hin jiru laal. قد أفلح من زكاها, milkaawee namni lubbuu isaa qulqulleeyse waan adda addaa cufarraa, shirkii fi waan cufarraa. وقد خاب, hoongawe, من دساها, namni lubbuu isaa bikkan taane cuuphe. Aboo, anaa achi dhaqee bariif kasaare, anaa if xiqqeessee bara achi dhaqee kana jaana kana duniyaa irratti. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. Idan duuba maanaa lameen san irra yaanaa ja'a gartee Ibnu Kasiir tafsiira, والله أعلم. والذين هم لزكاة فاعلون, warra zakaa horii kannatu, warri gartee زكاة النفس kalamadaa jechuudha. Lubbuu isaa qulqulleesse waan cufarraa. Eenyu san? Mu'mina. Haya, idan duuba haalli kun yaa jedha keenya kattiyaanu. والذين هم لفروجهم حافظون, warra qaama isaanii kasaalaa tiisu. Sifaa shanaffamoo maal laaladho. قد أفلح المؤمنون, warri imaana qabu je. Tokkoffaa imaana, lammaffaa الذين هم في صلاتهم خاشعون, sigale, sadaffaa والذين هم عن اللغو معرضون, afraffaa والذين هم للزكاة فاعلون, shanaffaa والذين هم لفروجهم حافظون, warra qaama saalaa kasaanii tiisan. Maalirraa? عن الزنا واللواط, geeyirraa, dhiiraa fi dhiirtii dhiiretti damuurraa qaama isaa kasaalaa tiisu, dubartii haraam taatetti damuurraa qaama isaa kasaalaa tiisu, zinaa godhuu dhabuu. والذين هم لفروجهم حافظون, warra gartee qaama isaanii kasaalaa tiise. إلا على أزواجهم, jaartii isaanii malee, jaartii isaa malee bikka biraatti deemee laaqatu, ushumma je'ee gartee bikka biraatti hin fifiigu. Sigalee, ushumma je'ee hin fifiigu, haraam. Friend je'ee gartee deddeemaan warra kaafiraa barsiise kun, odoo jaartii qabuu kaafirri deemee bikka biraa dalagaa dalakanaa dalaga. Sigalee, amma sigalee, idan إلا على أزواجهم, beera isaanii malee, أو ما ملكت أيمانهم, gabra isaanii malee, jaartii isaa yookaan yoo gabra qabaate, gabrittii yoo qabaate, gabrittii isaa akka fedhee wajji rafu. فإنهم غير ملومين, warri kun hin komataman. Jaartii isaatii wajji rafe, jaartii isaatti ida'ame, gabrittii isaatti ida'ame, hin komatamu. والذين هم لفروجهم حافظون, warra gartee qaama isaanii kasaalaa tiisu, sifaa muuminaa shanaffaa. إلا على أزواجهم, beera isaanii malee. Zinaa goota? Anta lasta minal mu'miniin. Zinaa goota? Ati mu'minaa miti. Teessee wallee caqastee maal gootee gartee ani labu'ii muuridiin laa hin jirtu, san maabara san keessa hin jirtu, maabara mu'minaa keessa hin jirtu. Keessa seenuuf tattaaffii godhi. Walladiina hum lifuruujihim haafizuun. Zinaan lafa balleessine. Zinaan lafa balleessine. Tokko gartee dheengadda achi aantu si galee eessarraa na dawwale inimu miciyyoo gartee ani fuudhe ilmoo baatii 2 garaa qabdii naan jee. Isma laaladhu, wanni kanaatun bashbash ilmoo baatii 2tiin deemtee dhuftee kana heerumti. Walmuxallaqaatu yatarabbasna bi'anfusihinna salaasata quruu, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ja'uuf tana. Dubartiin hiikamte takka gartee iddaa gartee baatii 3, xaaraa 3, gartee dhiiga 3 haa lakkaawwattu. Obboleessoo. Yoo akkasitti teeyse ilmoon adda baati, gara qabdi, ulfa garaa qabdi, hanga deeysuu gartee nikaan hin hidhamu. Mee obboleessoo, billaa aleeyka laali mee. Ahwaala nuti keessa jirru, haala nuti keessa jirru laalati. Intala gartee arra jaarsi hiikee nikaa godhata qawmiin. Idan duuba walladiina hum lifuruujihim haafizuun, warra qaama isaanii ka saalaa tiiysu mu'mina jechuun, illaa alaa azwaajihim, beera isaanii malee, aw maa malakat aymaanuhum, gabrittii isaa malee, fa innahum ghayru maluumiina, warri kun hin komataman. Warri komatu hoo? Faman ibtaghaa, namni barbaade, waraa'a dhaalika, kanaa achitti. Waraa'a dhaalikaan jaartii fi gabrittii isaatii alatti namni bishaan firraa baase, fa ulaa'ika humul aadduun, warra daangaa tarkaanfate. Kanaa achitti namni bishaan firraa baase. Deemee jaartii achitti, gabrittii isaatii achitti namni deemee bishaan firraa baase, fa ulaa'ika humul aadduun, warri daangaa tarkaanfate isaani. Walaysuu mu'miniin, mu'minaa miti. Istadalla Imaamu Shaafi'ii waan je'e rahimahullah, Ibnu Kasiir waan je'u, Imaamu Shaafi'ii waan je'e, waman waafaqa alaa tahriimil istimnaa, bishaan harkaan firraa baasuun, nikaahul yadi, bishaan harkaan firraa baasuun haraam, binassi haadhihi aaya, daliila aayata kana daliilfannee laaladhu, jaartii fi gabraa alatti namni gartee bishaan firraa baase, fa ulaa'ika humul aadduun jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafii, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Haniifaa haraamii ja'an, laa yajuuz bishaan gartee harkaan firraa baasuu. Silaa waa hedduu dubbannaa, maal jetta social media kana? Galee nama xixiqqaa faa taa'ee caqasa. Khatar waa hedduu silaa waan ahkaama shari'aa ka silaa qaanfiin keessa hin jirre ka adda ibsinu hedduu jira. Waa'ee dubartii irratti, dhiira irratti. Garuu nama naayisa. Akkamatti ofirraa gartee jumlatti dhooyneetuma bira kutuu malee. Si galee? Dhiira qofa seete ati warra gartee bishaan harkaan firraa baasu. Yoo dhiira qofa seetee, yoo akkas yaaddee dogoggortee jirta. Si galee? Dogongortee jirta. Egaa obboleessoo. Idan shari'aan Islaamaa tun waan ajaa'ibaan lafa keessa. وقد استدل إمام الشافعي رحمه الله ومن وافقه على تحريم الاستمناء باليد بهذه الآية الكريمة: والذين هم لفروجهم حافظون. Mu'mina jechuun warra gartee qaama isaanii ka saalaa tiiyse. Aayanni sifaa mu'minaa odoon fixin sa'aan geeysee, inshaa Allah asirratti dhaaba. Dubbii gartee khatarun aziim sifaa gartee mu'minaa irraa galaa amaanaa fi ahdiin nuu dhufa. Si galee? Amaanaa fi ahdiin nuu dhufa. Inshaa Allah hangana gartee qacoollo qabadhu, hangana bilcheeyfadhu. Dhiiroo, hangana bilcheeyfadhaa, gartee akka sahaabaan gartee aayata gartee 10 yoo qaraane, gartee aayata kurnan tana. Sirri baranneeti itti daleeynaa jedhan. Eegasii ta biraa barbaanna. Nuti immoo barachumaaf gaafachuus barachumaaf waa takka itti dalaguun hin jiru. Dagalee sifaa muuminaa hanga qaraane kana keessa yoo jiraatte, hani allak, alhamdulillah, tiik tiik. Dagalee yoo hin qabaanne immoo, yaa abbaa naafi atilleen fatanaa kufne akka gartee ashaashaan haa irra jabaannu jennaa. Jazaakumullah kheer jazaa. Insha Allah, Rabbi jee boru asirraatti deebina. Warra gartee harkaan firraa baasu, warra gartee risaalaa baasee jira. Risaalaa xiqqoo takkaan na bira jira, tahriimul istimnaa ti jettu, waa hedduu keessatti dubbatanii akkas. Insha Allah, assalaamu alaikum warahmatullah, nagaatti.